الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Progress. Aayaanni haga tokko lama tan suuraa Makkaa hin ta'in keessaanii argamti. Haa taatu malee walumaa galaan isiin makkiyya, suuraa Makkaati. Nazalat ba'da suurati al-Qalam. Eega suuratul Qalamii buute. Suuratul Qalam, Nuun wal-qalami wamaa yasxuruun suuraa jedhu kam suuraa Tabaarakaati walitti aanan san suuratul Mulkiin. Duuba isiin eega suuratul Qalamii buutee jecha. Suuraan Muzammil tun suuraa Makkaati jennee miire, aayaa tokko lama malee. طيب, isiin eega suuratul Qalamii buute. Tole, ayaanni si hagam? Ayaanni suuraa tanaa hagam? وعدد آياتها, hayni aayaata isii, lakkoofsi keeyyata isii yookaa aayaata isii 19, 19 أو 20 آية. وعدد آياتها, hayni آيات isii, hayni keeyyattoota isii 19, 19 yookaa أو 20 آية أو takkaahuu 20 آية, aayaa 20. Masin beeytan, karaa gara garaatiin ulamaa adda addaati irratti qaraame. Kanaaf warri gariin 20 godhee, gariin ammoo 19 godhee jecha ayaata. Waa'een ayaata Qur'aanaa addatti baramaa beeytani, waan addatti baramu insha Allah warra geettanii ilaaftu isinu. Haa taatu, وعدد آياتها, hayni ayattoota isii 19, 19. Faallaa lakkoofsi Arabaa kun faallaa lakkoofsa keennaati. Amma isaan 19, تسعة sagal, عشرة 10. Bakka silaa 19 jennu san sagal dura maqaa dhahanii eegasii 10 fidan. Ajaa'iba! Kamiifuu 19, 19 yookaa hoo أو yookaan 20, 20 آية, 20 آية, aayaata 20 jechuu. Hayyee, san beyne. كم عدد كلماتها, jechoonni isii jechoota hagam? 55, 200, 200 fi 200, 200 fi و85, 85, 85. Laa, dura shan maqaa dhawanii jarri 80 fidan. خمس shanii fi وثمانون 80, jarri akkas jedhu. و85 maarree, inni jechoota isii 200, 200 fi 200 jedhan sanii bara 200 fi 200, 200 fi و85. Progress. 800, 800 fi و38. Harfa 38 800 200 و38 و38 حرفا 38 200 fi jechuun sirrii miti argitu 800 jechuudha. Akkasitti fudhatina 800 waa garii bara osoo namni itti yaadin waama arrabni fitu jira. Sabqul lisaa waan jedhani. Arrabni dursee akkanumaan jedhe wahii malee 800 jechuun 800 jechuudha. Beekamaadha silaaf. 838 qubeeleen isii 838 jechuudha. Argita. 838 38 qubee. Aya qubee 838 qabdii jenne. Jechoota 285 qabdii jenne. Ayaata 19 yookaan 20 qabdii jenne suuraan ulfaattuun kabajamtuun tunii jechuun isiin suuraa Makkaati. Isiin suuraa Makkaati. Xiyyeeffannoon suuraa tanaa tan isiin irraa haasoftu. Hamileen isiin irraa dubbattu xiyyeeffannoodhaan ذكر الأسباب المعينة يمكن بيان إفباس الأسباب وانتوت يوكا سببوتا المعينة كركارتو تاتي على القيام dhaabbachuu irratti bi'acbaa'i dacwa ba'aalee dacwaatiin akka itti rasuulli sallallahu alayhi wasallam dacwaa godhan yaamicha godhan akkaataa itti himtii jechuu rasuula qofaa miti ummatillee warri waa beeku culamaa'ni rasuula irraa laallatee haala kamiin dacwaa geegessa haala kamiin yaamicha gara diinaa geegessa tooftaalee isaan gargaartu waan san dubbattii jechu waa hedduu nama qunnamaa nama waan rabbii namatti himuu arrabsuudha jira isaan moromu jira waa hedduu jira tuffii jira ajjeechaaf deemu jira tooftaa kana hundaa haala kamiin fayyadamanii waan rabbii ittiin gahan ka jiru adda baaftii jechuu. Bayaanu jechuun addeessuu adda baasuu al-asbaabi sababoota al-muciinati gargaartuu taate ala al-qiyaami dhaabbachuu irratti bi'acbaa'i dacwa bi'acbaa'i ba'aalee ad-dacwati yaamichaatiin wantoota dacwaan gorsaan dhaabbachuu irratti nama gargaaru san adda baaftii jechuu suuraan tun. الأسباب بيان الأسباب المعينة على القيام بأعباء الدعوة. سوسن. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المزمل. سورة أفهم سورة مدثر سن بوته تكو سورة مدثر درة بوتسين. يا أيها المزمل يا ممرتا المتلفف بثيابه المتلفف ممرتا بثيابه ويا ليسات أكما سورة مدثر كيسا ويت رسول صلى الله عليه وسلم جبريل أرغسن itti ulfaattee Jibriil illee akka tasaa ta'eetti itti dhufe akkasumallee hacuucee qabee jira yeroo san. Akkasi haalli da'awaa jabduu ta'uuti mul'isuudhaaf hacuucee qabee qara'e. Rasuulli duuba achirraa deemaniiti if mammaran, "Zammiluunii, zammiluunii, mee huccuun na mammaraa" jedhanii warra isaatiin sallallahu alayhi wasallam huccuu mammaratan. Suuraa Muddassir keessaasa. Kanaaf duuba "Yaa ayyuhal muzammil", yaa mammarata. Namni muzammilii kana maqaa se'ee hedduun maqaa itti baafatu, maqaa miti jedha wanni kun. Muddassir, muzammil yookaan biduun tashdiid mudassir, muzammil jinni amma hedduun namaa maqaa baafataa jechuudha. Waan kana maqaa se'a namni. Waan rasuula sallallahu alayhi wasallam Rabbiin maqaa muzammil jedhuun moggaasee waame se'an, maqaa rasuulaatii miti. Waan yeroo san inni hojjetaa jiruun Rabbi isa waame. Waan yeroo san inni keessa jiruun isa yaame malee maqaa isaatii miti. Namni asirraa fudhatee maqaa see akka Xaahaa jechuufaa, Yaasiin fa, Muzammil fa, Muddassir maqaa se'an malee maqaa mitii jechuudha. Duuba Rabbiin maaliif maqaa isaatiin hin waamin? "Yaa Muhammad" maan jenneen, yookaan "Yaa ayyuhan nabiyyu" maan jenneen, "Yaa ayyuhan rasuul", yaa ergamaa maan jenneen, "Yaa Muhammad" maan jenneen? Maaliif "Yaa ayyuhal muzammil", yaa mammarataa maaliif jeen? Hayye, akkas sababaan jedhan as keessa waa lama jiraa jedhan uummanni ulamaa. Tokkoffaa, almulaatafa, dubbii laaffisuu, nama kanatti laafu. Aadaa Arabaatitti yoo nama tokko waan sin komanne, garaa keessatti homaa rakkoo sirraa hin qabu, sittiin qabamne, aarii sittiin qabu jechuu yoo fedhani, aarii sittiin qabu jechuu yoo fedhan, waan yeroo san inni hojjetaa jiruun yaaman, waan yeroo san inni dalagaa jiruun waamanii jechuu. Akkas maaliif jennaan, لأن العرب، عربون yoo yaadde ترك المعاتبة، komii dhiisuu yoo yaadde، سموه، maqaa dhawan, ni moggaasan, ni waaman، باسم مشتق، maqaa baqayfamaa yookaa dhoofamaa yookaa ammoo qoodamaa ta'e، من حالته، haala isaa، التي هو عليها، haala inni irra jiru san sanii waamti. لأن العرب إذا قصدت ملاطفة المخاطب وترك المعاتبة سموه باسم مشتق من حالته التي هو عليها. هذا ما ربط هذا ربط فاهم. Ree Quraanni waan yeroo san jiru irratti hundaa'ee dubbatama. Nummaanuu akkasuma nama tokko jaalachuudhaa fi nama san tafsiisuu fi سموه jechuudha. سموه، سموه akkasii waaman jechuudha Arabu. Maqaa taphaatiin, maqaa shirachuu, maqaa jaalalaa, maqaa hariyyaa kana fa'aa waamanii miire. Rabbi illee subhaanahu wa ta'ala komii akka inni akka isan komatiin maaliif mammaratee ta'a? Akka hin ta'in, akka inni akkana hin jenneefoo suuta "Yaa ayyuhal muzammil", yaa mammarataa. Dubbiin keessi maal? Rabbiin subhaanahu wa ta'ala ergamaa isaatti laafee afaan gaariin dubbisuu, jecha gaarii waamuu kan keessaa jajjabinaa fi komiin hin jirre. Saniif "Yaa ayyuhal muzammil" maal jennaan, Arabni yoo nama tokko lakki as hin komanne, garaa keessaa homaa sirraa hin qabu jechuu itti mul'isuu fedhan. Waan inni yeroo san dalaguu waaman, waan inni yeroo san itti jiruun yeroo saniif waamaniin. Rasuulli gaaf tokko sallallahu alayhi wasallam Imaamu Aliin, Ali ibn Abi Xaalibii fi mucattiin isaanii Faaximaan radiyallahu anhumaa afaan keessa wal dhabaniiti wal aarsanii ifirraa deemee masjida seenee ifirraa ciise Ali radiyallahu anhu. Amma kabajaa argite asla asirra waa hedduu ummanni hubata yaa. Yoo namaa wal dhabde achuma teettee balaa buusaan ooltu. Nyaatu balaa buusu garii waltumee uuu jedhee iyyu. Biyya keenya waltuma namni barbara. Amma argita isiin waltumanii isiillee asii tumti yoo feete. Fitna inni yookaan asii tuma. Kanaa miti. Ali radiyallahu anhu afaan keessa wal dhabnaan wal aarsinaan deemee ofirraa masjida ciise. Takka maal jennaan yoos aariin namarraa galte, yoo yeroo sana achi deeman tasgabbiidhaa nama of keessa deebi'ee of laalee tasgabbaawee qabbanaawee deebi'aami. Saniif radiyallahu an masjida dhaqee gachiisee jedhan, achumatti mugee. Masjidni jaraa akka ammaa kana duuba afaa qaba laa biyyi sakiinaa beeki. Radiyallahu anhu isaa rafee mugee ofirraa ciisu rasuulli gaafatanii adii kan jiraa. Asirratti zamana Nabi Rabbi sallallahu alaihi wasallam rasuulli nu subhanallah hoggaa salaatan roobi roobeefaa biyyee ciisee, biyyee jiitifaa irra salaatan. Nabi Rabbi irra sujuudan biyyee roobi roobeefaa masjida roobni bakka san jiisee rasuulli keenya alayhi salaatu wassalaam irra salaatan. Sigalaam yoo afte bareeda, yoo qabaattee afte, yoo hin qabaatinoo irra salaati, biyyee tolfadhu. Amma ammaa kun bana assalaamu alaikum ummata keenya argitanii, masjidni keenya kun ammoo tinuu argitanii gara waggaa meeqaa ummanni keenya kun dadhabe, nu gargaara obboleeyyan teenya kun, ijoolleen teenya warri biyya alaallee maaltu kanaan nama gahe yaa akhi? Wanni ibaadaa rakkoon barbaachiftu yaa akhi. Fattaqullaha mastata'tum, yoo qabaatan tolfatanii bareechifatanii afatan, yoo ummata keenya kennadha haaji ibalu namni gadiin kama kennuu yaanni faa bar waan aan je'aniif kennaa bar argitanii haajilleen ammoo waa kennaa jiranii mee jedhanii beeyta fitnaa nami wal godha. Wanni sun gaarii miti. Fooqii faa ijaaran masjida yaa akhi, eesh haadha? Karaan ammoo deemanii godina biraa faa dhaqanii yookaan aanaa biraa deemanii warra biraa dhaqanii maanun gargaarinaa jedhanii komatanii ummanni wal dhabee akkamitti gaafa kun eebba masjida keenyaa ummanni sun akkamitti waan hin taane waan haganaa fidanii fa. Wanni bakka wal komiiti miti, waan lillahi subhaanahu wa ta'aala. Amma garta amma Alii wita ol seene afa maaliin kun hin jiru la farshaan jedhan kun kalas biyyee takkaa dhageetee ammoo isaanii xooxeffatee isaanii aarii aaru asini keenya akkana jira biyyee gubba salaan yaa rasuulallah nuti ammoo warra amantii awwalaa seen maan nuun afne maaliin hin jirtu. Warri ammaa kunoo yaa rabbi imaanni keenya ima daciifa yaa akhi. Arabni faa rahmatullahi alayhim, Allah ya'fu anhu, Allah yusaamihahu, ummati arabaa faa ummata balaati. Ol seenanii faa masjida xiqquma owwaara wahii ilaalanii balaa kaasan. Wallahi masjidni yaa akhi wa takka qulqullina hin qabu, owwaarri waan biraati, fitnaan gadi buuti bala mee akkamin salaanna haa jedhan gariin kijibaa bara. Amalli akkasii sunillee nami keenya ka arabarraa fuudhee ittiin galellee hedduu argine. Subhaanallah, waan sun duuba gaariin Aye, ee dubbii tana wal qabsiisee irraa dubbadhe malee wanni haasawaa jirru waan tafsiiraati. Masjida jiraa jedhaniin. Rasuulli keenya sallallahu alaihi wasallam achitti dhaqee laale. Inni wal dhabee mucattii isaatii beeki Faaximaa rasuulaatii wal dhabe. Inni abbaa warraa mucattii rasuulaa Faaximaa radiyallahu anhaa, sayyidatu nisaa'i ahli aljanna. Rasuulli sallallahu alaihi wasallam gooftittii warra jannataatii jee rasuulli keenya itti hime. Aliin illee nama akkasiiti. Atin bar akka Muusan Haaruun ifit dhiheessu natti dhihaattaa, kabajaa guddaa na bira qabdaa jee Rasuulli keenna itti himaa ture, jannataan gammachiise. Guyyaa gaafa Khaybar, duula Khaybarii san, gaafa Yahudaa Khaybar keessa ari'an, isii waa balleessinaan, la'uuxiyanna haadhihi raaya, la raayaa tana, alaabaa kana, nama Rabbiin jaalatu, rajulan yuhibbu Allaha yuhibbuhu Allahu, nama Rabbiin jaalatu ka inni illee Rabbiin jaalatu, raayaa tana yookaa alaabaa baandiraa tana nama Rabbiin jaalatuu kennaa jee bor akkasin Rasuulli sallallahu alaihi wasallam Alii kenne. Aliin warroota kurnyan Nabiin sallallahu alaihi wasallam jannataan ragaa baheef irraa isa tokko. Al-ashratul mubashsharuuna bil janna irraa tokko bar. Amma argita, wa ahadul khulafaa'i al-arba'a, tokko bakka bu'oota afraniiti. Al-khulafaa'u al-arba'a warra je'aman, bakka bu'oota rasuula afran, Abi Bakr, Umar, Uthman, Ali radiyallahu anhu. Afran kuni al-khulafaa'u al-arba'a jedhan. Inni tokko warra afran saniiti. Waan Ali haasofnee hin finnu jecha, amala isaanii waan gaggaarii Nabi Rabbi sallallahu alaihi wasallam irraa hime, ka sahaabonni irraa himan irraa himuu hin dhaqqabnu. Rasuulli keenya alayhi salaatu wassalaam osoo nama ammaa taate hoo, maa intala tiyyaa wal dhabaa jee akkanumaan silaa aaraa beeki. Adaballee keessaa baranna qissaa kana. Rasuulli tuttuqee hirriibaa kaasee, "Ka'i, ka'i yaa aba turaab, ka'i yaa abbaa biyyee," jeella. Maal jennaan, inni masjida keessa rafaa jira. Isaa rafe, biyyeen fuulatti qaqqabattee, "Qum, qum yaa aba turaab, ka'i yaa abbaa biyyee," jee Rasuulli kaase. Aba turaabii kana eegasii akuu jaalatee jedhan Ali radiyallahu anhu. Waa Rasuulli saniin isa waame fi yeroo saniif dubbii sanii waamuu jaallataa jedhan Ali radiyallahu anhu. Rasuulli maali asin koma dubbiin keessi lakkii waan an aarifaa hin sehinii, komii wahii hin jirtu. Si galee, Rasuulli akkasitti waame kaase jechuudha. Nama wayiillee, Huzeyfaa tokko, Rasuulli inni hirriiba guddannaan, "Qum yaa Naumaan, kai hirriibe," jee Rasuulli keenya. Wanni kun yaamicha jaalalaatii jedhan, kabajaa ka komiin keessa hin jirre. Ee, waan an fakkeenya fi talatiyyaaf dhiyeessitti haarofaan sehinii ka'ii jechuudhaaf Rasuulli akkasitti waaman. Akkan wanni waan kanaan fidee fi uummanni ulamaallee asitti dubbataniif rahmatullahi ta'ala alayhim, mulaaxafa siigala itti laafuudhaaf kan jecha komiin keessa hin jirre jechaaf maqaa kanaan waame, yaa ayyuhal muzammil, yaa mammarataa jeen malee moggaasa isaatii miti jechu. Waan yeroo san inni keessa jiru, yaa ayyuhal muzammil, yaa mammarata, qum illeyla, qum, ka'i, alleyla, halkan, illaa qaliila fi tokko dubbannee irraa sunini dubbii tolchuudhaafi, dubbii laafinnaa, dubbii kabajaa jaalalaa tan komii hin qabne sanii waame jenne. Tuun ammoo maqaafi miti yookaan ammoo xiqqeessuufi miti. Mammarataa yoo fi jedhan amma yookaan xiqqeessuullee hin fakkaatu. Eessaniifi miti duuba. Maqaallee miti yookaan ammoo akkasumallee xiqqeessuufillee miti. Yaa ayyuhal muzammil, waan yeroo san inni godhaa jiru waan san hin dubbatin yaayyee. Alleyla, halkan. Halkan dhaabbadhu jechuun kun salli filleyli, salli salaatii. Jechuu dubbiin keessi bara. Qumi leyla, halkan dhaabbadhu ka'i jechuun suni dubbiin keessi salaatii jechuun. Namni yoggaa salaatu waa dhaabatee waan salaatuufi, kanaaf Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa qumi leyla, halkan ka'ii jeen malee dubbiin keessi salaatii jechuun. Qum jechuun salaatii jechuudha. Qum, ka'i, alleyla, halkan, illaa qaliila, waa xiqqo malee. Halkan dhaabbachaa bulii, salaataa bulii, illaa qaliila, waa xiqqo malee. Amma dubbiin tun beektaa keessi ajaja. Halkan ka'ii salaataa bulii jechuudha. Waan kana siin dura namni wahii gaafatee, akka salaanni halkanii kun akkamii, maali jee gaafannaan, suuraa Muzammilitti nu eeggadhu jenneen. Amma yoo Rabbiin jeegaa jalqabne, suuraan kun gara boodaatti illee addaa hedduu addaa waa bayaanni 20ffaa suni jecha kana in shaartii jedhan. Suuratun nasakha aakhiruhaa awwalahaa, suuraa xumurri isii jalqaba isii shaaree jedhanii. Suuraan tuni Quraana keessa suuraan aakhirri yookaa boodi xumurri ayaataa yookaa xumurri suuraa jalqaba suuraa suuruma sanii shaaru hin jirtuu jedhan, suuraa tana malee. Suuratun nasakha aakhiruhaa awwalahaa, kan aakhirri isii awwala isii shaaree jedhanii. Asitti amma qumi leyla, dubbiin keessi ajaja. Qum, ka'ii salaati, alleyla, halkan, illaa qaliila, waa xiqqoo malee. Illaa qaliila, waa xiqqoo malee ka'ii salaati. Halkan amma dhaabbachaa buluun ajajaa meedhe, halkan hunda jechuudha, waan xiqqoo taate malee. Ayaanni gara boodaa ammoo, ayaanni gara boodaa xiqquma dhaabbadhu, maa tayassara minhu, waan halkanirra umanaafi igana. Taqra'u maa tayassara minhu, wama isinin laafe salaataati, oguma isinin laafe irraa jedhaa jeen. Rabbiin gara boodaatti akka halkan hundaan dhaabbanni godhe. Halkan hundaa dhaabachuun sun mansuukh, shaaramaadha jedhan. Shaaramaa jechuun kun wanni Quraana keessa jiru naasikh mansuukh waan jedhamu jira. Naasikh shaaraadha kan Achitti amma yoo isin laaltanii, qumi leyla jechuun dirqama, ajaja. Ajajni gaa galmaan gayamuu qabaa miire. Ajajummarraa deeme. Abbaan fedhe ammoo salaate rakkoo hin qabu. Akka rasuula sun ta'e warra kaan irraa himaa jira. Rasuula illee gaaf duraa irra waajiba. Eegasii waajibaa mitii jedhan salaatul leyliin, salaanni halkanii. Warri garii rasuulli masalaataa irratti waajibaa jedhan. Ummataaf waajibummaan hafti malee dur gaaf jalqabaa salaatul leyli, halkan kaanii salaatuun dirqamaa jedhan dur. Eega salaanni shanan waajiba taate ammoo, salaanni shanan dirqama taate. Salaanni shanan beekamaadha gaa. Salaata fajrii, subhii, zuhrii, asrii, maghribaa, ishaa'ii, shanan makan silaayi beekamaadha. Eega isiin dirqama taate, dirqamummaan salaatul leyli in haftee jedhan. Gaafa duraa dirqama. Rasuulallee fi akkasumaa jedhanii dirqama, eegasii ammoo dirqama irraa kaafamee abbaan fedhima salaataa dirqamaa miti jedhan. Warri gariin ammoo ummataaf dirqamaa miti, rasuulaaf haguma amma dirqama haga isaan jiranuu dirqama hin shaaramnee jedhan. Salaatul leyliin jechuu akka isaanitti. Sana amma jalqabatti qumi leyla jedha suuraan kun, halkan hundaa salaati, waa xiqqoo malee salaataa buli jedheen. Suuraan gara boodaa ammoo taqra'u maa tayassara minhu, uma isarraa laafe qara'a jechuun, uma isarraa halkanirraa waan laafe, uma isinin laafe ka'a salaataati gubbat dubbate. إن ربك يعلم أنك تقوم أدنى من ثلثي الليل ونصفه وثلثه. Xaa'ifatun min alladhiina ma'akum Allahu Rabbiin eegasii akkasin dadhabbii qabdan ni beekaa, nama karaa deemu jira, nama dhukkubaallee jira ka dhukkubu jee. Rabbiin kana hundaa himeeti haguma dandeettan irraa salaataa jee Rabbi. Ta boodaa tun ta duraa shaartee jechuudha. Ayata gara boodaa kanaaf ayaanni jalqabaa gara waggaa addaan turtee jedhan osoo hin bu'in dirqamummaan tureetuma eegasii Rabbiin subhaanahu wa ta'aala eesh ayata boodaa buuse gara baatii wahiitti, baatii jahallee jedhanii haga waggaa tokkotti addaan turtee jedha wanni sun. Salaata jee dirquu kanaaf, salaati jee dirquu kanaaf eegas inna rabba kana shaartee jechuun akkasi. Insha Allah ifa. Shaare mansuukh ka shaarame addatti ummanni naasikh mansuukh jedhanii addatti baranii bar. Namni naasikha mansuukh hin beeyne homaa hin beeku jechuu. Quraana keessaa ayaanni yookaan suuraan kamtu shaarame, kamtu hin shaaramin? Shaaramiinsi kulleen qooda hedduu qabaa jedhan. Qur'aan Rabbiin keenna akkuma jiruun shaare jiraa jedhan. Qaraamaallee hin jiru, ittillee hin dalagamu, kan shaarame jira halas. Hin qaraamullee, arraballee shaaramee jira. Ittillee hin dalagamu, shaaramee jira. Akka jedhe. Inni kaan ammoo ayaanni gariin jedhani yookaan suuraan gariini jechaan qaraatiin shaaramtee hojiin haftee jedhan. Qaraatiin hin jirtu, hin shaaramte. Hojiin ammoo hin shaaramnee jedhan. Ayaanni gariin hojiin shaaramtee jechaan hin shaaramne. Jecha Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa ittiin salaatta, ittiin hin qaraata, sawaabatti argatta akkuma kaanii jechu, garuu hin shaaramte, itti dalaguun hin shaaramte. الناسخ والمنسوخ waan jedhamu jira beeyta. Quraana keessa, aqiidaa keessatti illee barama. Warra akkami jechi Rabbi shaaramaa jedhee falamutu jira. Sun warra ammoo kanarraa gore. Hadiisa Quraanni illeen walumaa inni wanni jedhanillee, saabonni wanni jedhanillee, Quraanni walin shaaramaa. ننسخ من آية أو ننسها نأت بخير منها أو مثلها jee Rabbii nabi isaatiin sallallahu alaihi wasallam. Waan nuti shaarre yookaan yoo waan tokko si dagachiifne yookaan waan tokko shaarre waan san caalu finnaa jeen Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Akkana jechuun Quraana keessa waan shaaramu jira jechuudha. Tamiifuyyuu ayyuhal ahibba, ayaanni jechi amma halkan hundaa ka'ii dhaabbadhuu kuni gara boodaatti ayaanni irraa himti hin shaaramtii jedhan akkana. Kanaafuu قم ka'i dhaabbadhu الليل halkan إلا قليلا waa xiqqasho malee, waa xiqqo malee jeeni. Har'a harrumaatu hin dhiifna, inshallah boruf bakkaan geenna. هذا وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.